ጉያንድ ወርቶታ ድላዱኛ ኢንተርናሽናል ዊመንስ ዴይ ወልቅጥማ ኮርኒያ ምርገወሉርማ ተድበርቶታ ሚጣ ድበርቶታ ረጋን ሐምብሱፊ ምርጎተ ድበርቶታ ከበጪ ስረት ጥይፈቹዳን ወጋ ወጋዳን ጂአብቶቴሳ ማርች 8 ሰደርካ ድላዱኛቲ አያና ከበጀሚ ኦሉዳ አከለኮፍሰ አውሮፓት በረኩደ ሰደት ሸንተሚቱር በኬሰቱሬ ውጅቶኒ ድበርቶታ ወርሻ ሁጭቶ ኮኬሰ ሁጅተን ሐላፈዩማ ሳኒፍ ወርቻ ኬሰት ምጀታ ሂንታኒፊ ከፈልቲ ሆጂ ገዲ አናተ ኡሞርሞዳን አሜሪካ ኒውዮርክቲ ፍንጭለካሰን ፍንጭለ ድበርቶኒ ሩሰነካሰን ፍንጭለ ጃራ ኩደ ሰልገፋ ኬሰ ድበርቶኒ ምርገነሞ ማሳኒ ኤክሱፍ ካሰን እሰጀልቀባቲ ጀደሜም እቲ አንሱኒስ በረኩደ ሰገል ዱዋ ሰዲት አሞ ገምታን ኦጀቶታ ድበርቶታ ወለባ ወልዳ ብልሳ ኦጀቶታ ድበርቶታ ፍለቹን ሊጊ ድበርቶኒ ፍለቹ ፍለተ ሙረት ህርማቹን ጅጅረ መስያሳ ፍዲነክ ዴፍዱፍ እሳን ደንዴሲሱ እንዴሴ ጉያን ድበርቶታ አዱኛ እንጀልቀባ ካንከበጀም ቢይ አሜሪካ ማጋላ ኒውዮርክ ቲጉራን አላዲግደም ሰዲት በረኩደ ሰገል ዱዋ ሰገል ፓርቲ ሶሻሊስቲቲኒ ኩኒስ በረኩደ ሰገል ኩዳን ጂሊ ድበርቶታ ሶሻሊስቲ ጀርመን ኮንፈረንስ ድበርቶታ ሶሻሊስቲ ጉጃ አዳ ድበርቶታ ወጋ ወጋዳን አከቆባው አከያደ ኢየሱስ ከካሴ ወጋቲ አንቲስ የሮጀል ቀባቲ ቢዮታ አውሮፓ ጉቶ ከሰት ጉያን በከማንቶኮ ከባጅኒኩን እትራወተሙ ኦሶ ሂምርታኢን ህሪራፊ ያደኑዳን ከበጀሚ አከለኮፍስ አውሮፓት በረኩደ ሰገል ኩለቶርባ የሮጀል ቀቢ ወራክሰ ጉራን አለ ጀደሙ ቢያ ራሽያ ኬሰት ኤገሉቲ የሮድ በርቶኒ ሶቪየት ራሽያ ኬሰት ፊልማታ አርገተን ቦደ ጉያን ድበርቶ ተድላ አዱኛ ጨብቶት ሳኬሰ ጉያ አያነ ቢዮሌ ሳታውን ከበጀሜ አበኒ ሞት ሞተ ገምቶ ማኒ አያኒ ቸካን ከበጆ ኢሞታ ምርጎተ ድበርቶ ታፊ ዶላ ከናን ወልቀበቱ ረጥ ጥየፈቹኒ ኦዴ ፈኖን ቶረ መርሰሪቲ አዳዳራ አርገነ ከሙልሱቲን ፓኬኙ ማሰደርካ አዱኛ ትጅሩ ፈደቹን በየከኝትስ ጥየፈናን ድበርቶታፍ አከከነ ሞተው እርገይ ገሌ ቡቡሌራ እርገሲ በርማትሊን ድበርቶታ ሚዳን አካፉታሱን ድበርቶኒ በረተኒን በከጉዳ ገሁ አከደንዳን ሶቺ ታሲፈሚን ድበርቶኒ ተደርካ ሁጋንሳፊ ጫሳሌ ሞቱማ ሁን ተከይሰት ገይሳኒ አከባሃን ጎቹ እንደዳሜራ ሴክተሮኒ ሞቱማ ፊ ዳብሊን ኡንፋስ ጥየፈና ድበርቶታፍ ከኑ እርገይ ገለኒ ድበርቶኒ ጉድነ ቢያ ኬሰቲ ገይ ኦፊሳኒ በሃጅሩ አብሌ ከኒን ኬሳሞ ባንኪን ኬኛ ባንኪን ደልዳለ ኢትዮጵያ ኢሰቶኮዳ ንትስ ጉያ ድበርቶታ አዱኛ ሰበብ ይፈቹን ድበርቶታ ባንኪን ደልዳለ ኢትዮጵያ ኬሰቲ ሰደርካ ሆገንሳ አዳዳ ረጅራ ወሊን ቱርቲ ታሲስኒራ ሰገንታን ኬኛስ ከነረት ጥየፈታ ባንኪን ደልዳለ ኢትዮጵያ ጥየፈና ድበርቶታ ሁጀቶታ ኢሳፍ ኬኒን ለኮፍስ ድበርቶታ ሁጀቶታ ታአኒ ተበላ ከንጅሩ ይወተው ኦፊቲ አማነማ ጉዳዳን ተያጅለ ባንኪ ኡመተሳኔ ቲፍከና ጅሩ አራ ሰደርካ ከነርገው ኬኛ ሰደርካ አዱኛ ትጉያን ድበርቶታ ከበጀሙን ቡአቶ ኮጀዶ ወገንቱን ድበርቶታ ሰደርካ አዳዳ ረጅራን ዱብስኔ ሰባቢቲ አዱኛን ኩን ካናንዱራ ድበርቶኒ ሀገዲሮታ ወጀቹ እንደንዳአኒ ጀለሜ ኢላል ሰገዳና ድበርቶታ ዳፍከነማ ቱሬሰና አከዲሮ ተወጀቹ እንደንዳኒ ከፈልቲን ወልጌቱ ድበርቶኒ ዲሮ ተፋነሳኒ ፊ ከፈለማ ሂንቱሬ ወጂረቲ ሳንቀጫሩ ረቲ ከዲሳን ቀባቱራኒ ድበርቶኒ ለ ባሃኒ ወጀቹን ቀባኒ መነከ የሰቲ ቀባሙ ቀቡ ካንጀዱ በረተኒ እዶ ጉዳ ጋሁ እንደንዳኒ ካንጀዳሙ ያዶሌ ቦዴ ተፎ ባየቱ ጅራይቹዳ ካንድበርቶታ ዱዱበት ሀርክሳ ቱሬ ጀቹዳ ከነቆፋ ሚት ባየ ጀራ ወኒ ዱበርቶታ ዱዱበት አንብሳ ቱሬ ፌዲ መሌ ሄሩም ሲሱ ኪታኑ ቡቲ ዋንገራ ጋራ ቱሬ አንቲ ዱበርቶታ ተራዋቻ ቱሬ አንተ ኤፊ ጉያና ዱኛ ዱበርቶታ ኩኒ ዱበርቶታ አከካና ጥላል ሸገዳና ዱበርቶታ ፈዱኛን ኮን ቀብዱ ሀምብሶዳፊ ጉያ ወጋ ወጋዳን ከበጃማ ጀሩዳ ቹዳ ጉያን ኩን ከኒ ከበጀሙ ጀልቀቤ ዲባ ድበርቶታ ከናን ዱረ ረጋ አቱሬ አካዱኛቲሲ ሱኒ ሲሞዱ ፈካብየ ከኝራቲስ ዲባን ሱኒ ጉያንቲ ዳበቴ ምርጊሳኒ ምርግድበቶታ አኩም ምርገ ለለነማ ከሚቱ ወልቅጡማንሳ ከንረቲ ኤገሜፊ ኒጀልቀባ ያዲ ኒጀልቀባ ከን ወልቅጡማ ድበርቶታ ኢራኒ ሲተ አኩም ነማ አኩም ለለነማቲ ሞ ወልቅጡማን ሳኒ ከንረቲ ምርከናይ ከናፊ ኩኒሞ ኑብረቲስ ወንተ ሙለቴ ወንተ ከበጀሜ ኩኖኑኒስ አኒሳቲስ ዶከነ ገውፊ ምርጊኬ የከሊረቲ ኑዴ ገሚ ደደን ያዳ
hojjettoonni dubartootaa kutaalee adda addaa keessatti hojjetaa jiran kunneen deeggarsa gama hundaan baankichi sadarkaa kanarra akka ga'aniif hojjechaa jiruu fi barnootaa fi leenjii nuuf cimsuun sadarkaa kanarra akka ga'an himu. Baankiin keenya baankiin daldala Itoophiyaa dubartoota qacaruu irraa qabee haga ga'oomsuutti baay'ee irratti hojjeteera jedhee yaada'an. Maaliif yoo jette gaafuma qacaramnu irraa qabne anumti maashinaan qacarame faanayyuu gaafa qacarrii maraawwatuyyuu dubartoonni fedhii isaanii malee lafa fagoo deemanii akka hojjetan hin dirqaman. Gaafuma dhaqxee qacarrii raawwattu naannoo akeettidha fedhii keedhaan kan ati ramaddii kee argattu jechuudha. Kuni dhugumaan dhugumatti dubartoota gargaaruudhaaf carraaqqii guddaadha jechuudha. Lafa fagoo deemanii hojjechuudhaaf dirqaman qabanii naannaa isaaniitti ramadamu jechuudha. Kana qofaa miti carroolee baay'eetu jira edda keessa seenteeyyuu kan jiru jechuudha. Dubartoota irratti baay'ee hojjetameera fakkeenyaaf kan waliigaltee hojjetaaf hojjechiisaa jechuudha. Achi keessatti kan barreeffamee jiru seeronni baay'een jiru kan dubartoota deeggaran jechuudha. Akka isaan hojii keessatti turan kan taasisu hojjetanii akka isaan ga'ooman kan taasisu dubartoonni gaafa isaan carraaqanii qormaata tokkoon illee gita hojii tokko irratti wal qixa dhiira faana yoo isheen fidde akkaataa gargaarsaatti dursa dubartootaaf kennuun jira. Kana keessatti immoo anumti mataan kooyyuu fakkeenya guddaa siif ta'uu nan danda'a kan kooyyuu siif kaasuu nan danda'a yeroo dhiyoo keessatti dhaanii sadarkaa ofiisarummaa irraati gara itti gaafatamtu dhimma dijitaalaa damee diree sololiyaa ta'ee kananii sadarkaatti aanutti kanan guddadhe yeroo dhuma sana keessatti immoo yeroo gabaabaa keessatti carraaqqii hojii koo tattaaffiin koo laalame perfoormaansii madaallii jiru guutee jennaan gara itti aantu hooggantuu damee sanaatti achumatti akkan guddadhu na taasisanii kana keessatti lafa fagoo deemeerree akkan hojjenne anis immoo aanga'oomee guutuu ta'ee biraanchii koos maamilas tajaajila ofii koos maatii koos tajaajila akkanaanii of gahee tajaajiluudhaaf yeroo dhiyoo keessatti kan isaan gara sanatti na fidanii yerooma gabaabaa keessatti immoo amma hooggantuu damee ta'ee of danda'ee akkanaanii hoogganu kanan godhame yeroo gabaabaa keessatti kan immoo anaaf qofa miti dubartoota hundumaadhaaf carraan kun banaadha waan ta'eefi hundumti isaanii irratti dorgomanii aanga'oomanii irratti hojjechuudhaafi baay'ee irratti hojjetameera dhimma dubartoota ilaashisee jechuudha akka baankii daldala Itoophiyaatti. Yoo walqixayyuu ta'ee akkaataan itti dubartootaaf dursa kennu jira. Sanarrammoo darbee hooggansaaf abbaan of jabeessitee itti fufteennaan perfoormaansiidhaanis haa ta'uu tireeniingiidhaanis of jabeessitee keppabil of gooteennaan hooggansa kamiyyuu baankiin hin kennaa hin mijeessaa jechuudha. Sanarratti immoo akka fakkeenyaatiif jajjabina gara biraatiin yoo ilaalle warra ga'umsa qabaatanii biraanchii hoogganani dubartoota duwwaatiin biraanchiin tokko akka hoogganamu ta'ee biraanchoonni sun immoo gizee baay'ee perfoormaansiidhaanis baay'ee gaariidha. Awaardiis hin argatu gizee baay'ee maaliif perfoormaansii gaarii qabu jabina silumaa jabinas qabu baankiin immoo opportunitii kana kenne hundaa'am waajjiroota gara biraa keessatti wanta hin argamne nigdi baankii keessatti jira. Dameen tokko guutumaa guutuutti leevilii gadaanaadhaati amma hooggansa irratti dubartoota duwwaatiin hojiin hojjetamee perfoormaansii gaarii fidanii kan agarsiisan jiru kunimmoo kan ta'e baankiin keenya gatii intini sana opportunitii sana kenneeraaf itti amanee itti kenneera jechuudha biraanchi sana kanaaf kun akka baankiitti wanta nu gammachiisudha dubartootaan waan nu gammachiisudha. Rizaaltii gaariis irratti agarsiiseera jechuudha. Kana malee mootuun ta'in sanaa olittis nan danda'a jettee dubartiin tokko itti fufteennaan amma dubartoonni baay'ee jiru hooggansa gurguddaarra vaayis pirezidaantii leevilii irra jiran jiru amma sana dirasitti kennuuf itti agarsiisuu danda'a hojjechiisuu ni danda'a isaan immoo gara caalanii hundumti isaanii dubartoonni warri baay'ee irra jiran mataan isaanii baay'ee jajjabootadha hojii isaanii kennamee hojjetanii. Warra rizaaltii gaarii agarsiisanidha. Kanaaf deeggarsa guddaa kennaa jechuudha baankiin keenya dubartootaaf. Baankiin Daldala Itoophiyaa dubartoota hojjettoota isaaf deeggarsi gahoomsuu godhu keessaa kan biroo dameelee dubartoonni qofti tajaajilatti kennan banuun dubartoonni qofti ofitti amanamummaa guddaadhaan tajaajila akka kennan taasiseera.
tajaajilli dubartootaan kennama manaajerriinis ijoolleen fuuldura irrattis kan keessummeessanii hundinuu dubartootadha. Kun egaa meeseejii baay'ee guddaa qaba, ergaa guddaa dabarsa. Maalinni dubartoonni ofii isaaniitiin danda'anii waan akka hojjetanii akka bu'aa guddaa qabanis hojjechuu akka danda'anii ofii isaaniitiin inni agarsiisa jechuudha. Dameeleen dubartoota qofaatiin hoogganaman hojjetaan isaanii dubartoota qofaa hooggantuun isaanii dubartoota kan ta'anii akka dameelee sadii anumtiyyuu kanaan beeku jiru. Kunimmoo dubartoota akka isaan kaka'anii gara aangawummaatti namoota fuuldura isaanii aangoo irra jiran ilaalanii anis akka isaanii nan ta'a jedhanii wal ilaalanii walirraa fudhatanii akka isaan tarkaanfataniif haalonni inni mijeesse baay'ee guddaadha jechuudha. As keessatti maamiloonnis dhufanii gaafa isaan ilaalanii maamila akkitti tajaajilamuu dhaqu ilaalchi inni dubartootaaf qabu dhuguma dubartoonni qofaa isaanii hojjechuu danda'u gajjallaa irraa qabanii haga gubbaatti isa jedhu dhufanii ilaalanii maamiloonni amananii akka isaan deemanii fi fakkeenyummaa guddaa akka biyyattii kanaatti baankiin kun kan inni hojjete waan guddaadha jechuudha. Asitti baay'ee gammadduudhaan irraa. Baay'een ittiin gammadaa carraa kana argachuu konkootiif guutumaan guututti hojii maatnii mana kana keessa jiru hundinuu dubartootaan hoogganama. Damee kana keessatti immoo carraa argadhee hojjechuu kan kootiif baay'een itti gammada. Damee bilillee kana keessatti hojjechuu kootti baay'ee gammadeera. Lammaffaan guyyaa har'aaf hiriyoota koos maatii keenyas bagaggeessaniin jedha. Akkuma distiriktitti akkuma ammaan argitanis hin dhufnaa wal mari'annaa isaan wajjinis waan isaan rakkate isaan deeggarraa jechuudha. Waan sirreessuu immoo isaan irra jiru. Immoo akka isaan sirreessanii goona jechuudha. Maamiloonni asitti tajaajila argataniirraas immoo fiidbaakiin fudhanna jechuudha. Wanti hunduu akka gaarii ta'u hojjechaa jirra jechuudha. Waliin wal gargaarreetu hojjanna. Isaanitti dhisnee waan biiroo teenyuu hin jiru jechuudha. Dameeleen dubartoota qofaan tajaajila kennan kunneenis raawwii hojii gaarii galmeessaa jiru jedhan daayirektarri distiriktii Boolee Aadde Leensii Galataa. Xiyyeeffannaa Baankii Daldala Itoophiyaa dubartootaaf kenneen lakkoofsi dubartoota hojjettoota ta'anii dabaleera. Akka Baankii Daldala Itoophiyaatti amma lakkoofsi dubartoota gara hojii keenyaatti joyin gochaa jiranii lakkoofsi isaanii baay'ee dabalaa jira. Duraan waajjiroota adda addaa keessa yoo deemte lakkoofsi dubartootaa baay'ee xiqqoodha. Amma garuu akka baankii keenyaatti baay'ee lakkoofsi dubartootaa baay'ee guddaadha. Akka damee kootiitti irree ana jala dubartoota lakkoofsaan gara 4 oltu jiru. Isaaniin fakkeenyummaa koo hordofanii akka isaan ce'anii darbanii fi guyyaa guyyaadhaan baay'een isaan hordofaa takkaama yaaduu tokkootiin dubartoonni baayineechar waa lama sadii wal bukkeetti deemsisuu danda'u sababii ta'ee fi mana isaaniis hoogganaa daa'ima isaaniis guddisa hojii isaaniis immoo eenyumayyuu caalaa akka isaan dorgomsiisanii adeemsisuu danda'an fakkeenyummaa koo faana. Akkaataan itti mana kootti hoogganu akkaataan itti waajjira kootti hoogganu fakkeenyummaa koo isaanii fi laachaa waltajjiilee waajjira keessatti qabu keessatti immoo otoo hin sodaatiin akka isaan hirmaannaatti godhan akka isaan itti waltajjii irratti haasa'uu danda'an waltajjii isaa banaa godhee nan kennaafi. Dubartoonni carraa argatanii barannaan baratanii hojjennaan milkaa'uuf wanti isaan daangeessu hin jirus jedhan. Dubartoonni gaa sadarkaa adda addaatti iddoo adda addaa barumsa isaaniittis cimanii yoo baratanii iddoo guddaa ga'uu danda'u hojii isaaniittis yoo cimanii iddoo guddaa ga'anii milkaa'uu akka danda'anii baruu danda'eera ofuma koorraa kaasee jechuudha. Hooggantuun damee Baankii Daldala Itoophiyaa Burraayyuu Keellaa turtii nu waliin taasisteen kan nuuf kaaste Baankii Daldala Itoophiyaa keessa hojjechuun biyya tajaajiluudha. Ani akka hojjettuu Baankii Daldala Itoophiyaatti wanni baankiin keenya hojjettoota dubartootaa jajjabeessuudhaaf jedhee wanti inni akka seeraatti lafa kaawwatee diriirseetti adeemaa jiru kunitti baay'ee gammadduudha jechuudha. Baay'ee tokkoon itti gammada. Maaliif inumaayyuu kaampaanii guddaa keessa jirra. Kaampaanii biyya kana hoogganu, kaampaanii faayinaansii biyya kana sadarkaa adda dureedhaan piroojektii meeggaa piroojektii gurguddaa biyya kana keessa jiran hoogganuudha. Karaa tokkoon hojjedhee mana koo maatii koo ittiin gaggeessa. Karaa biraatiin immoo guddina biyya kanaa keessatti akka nama kontribuushinii mataa isaa kennaa jiru tokkoottiin of ilaalaa jechuudha. Kanaafiyyuu baankii kana keessatti hojjetaa ta'anii argamuu keenyatti akka hojjetaa baankii tokko qofaatti akka of hin ilaalleen itti hima yeroo hundumaa hojjetoo tokkootti har'as immoo
kan waan dhugaa bahu barbaada jechuudha. Hojjettoonni baankii daldala Itoophiyaa keessumaa dubartoonni hojjetaa baankii qofaa miti. Hojjetaa baankii kanaa qofaa otoo hin taane hojjetaa biyya kanaatiin miti jechuudha. Akka kanaatti filaaluu qabna jedhee yaada. Hoggantoonni dubartootaa dameelii adda addaa hoogganaa jiranis fakkeenyummaa isaanii bu'uura godhachuun dubartoota sadarkaa isaanii gadi jiran gahumsa akka jiran nuuf kaasan. An jalqabumaatii gaafan xinnummaa makootii jalqabee inumaan fiiga. Taanii nama dheeguu maal kana naan hin jedhu. Nama callettuu wayii ture amma hojichumatu dubbachiisa malee. Baqa keessa kootti of makootii naasa eenyumaaf iyyuu taanaan harka hin kennu kan hin jedhu xiiqee akkasiin keessa jira. Hundumaaf immoo izee baay'ee haadha koo dhaanaaf fakkeenya guddaa kan naa taatu. Ammas immoo lafa hin deemeetti dubartiin kamti iyyuu taanaan harka kennuu hin qabdu jedhee yaadan. Eenyumtuu chaalenjii qabaa chaalenjii sana garuu irra darbuutu irra jiraata. Izee hundumaa chaalenjii nuuf laadarii ta'uu qaba basa laalachuudha. Tokko gaafa nu qabuu fedhu isa yoo dabarre isa dhufutti darbuu qabna. Gizeendumaa wantoota xixiqqaatiin dudubattoof qabuu nurra hin jiru jechuudha. Gizeendumaa kukkutattee gara fuulduraatti deemu malee dubartiin dudubatti deebitee duduba ishee ilaaltaanaan dhaabattee hafte jechuudha. Kanaaf ijoollee isheefis fakkeenya ta'uu fi namoota wajjiniin hojjetan wajjiniinis fakkeenya olii ta'uuf wal jajjabeessuu fi yagiddi bakka wanta jiru kutannoodhaan keessa darbuun namarra jiraata. Hojjettoota nurran hojiin hojjedhu immoo waanuma fe'etti harka kennuu akka isaan hin qabaanne xiiqiidhaan maqaa kutannoo murannoodhaan gara fuulduraatti akka isaan hojjetanii nan gorsaanii warri fudhatanii na duukaa deeman jiru warra kaanii immoo warra dudubatti hafuu fedhanii harka hin kenninaa deeman immoo hin gorsaanii jechuudha. Kanaaf jiru warra sosochii gara fuuldura isaanii agarsiisanii akka gaariittis kan. Leevilii jijjiiran irratti guddina agarsiisanii kan adeeman jiru. Kanaaf yoomiyyuu taanaan warreen duukaa hojjetaniinis nan jajjabeessa. Karoora isaanii gara fuulduraa wanti dudubatti hambisuu jiru homtuu hin jiru. Isaanumatti of dudubatti of hambisan ta'e malee chaalenjiin na mudate kanan ta'e sanan ta'edhanii dhaabachuu hin qabanii gara fuulduraatti adeemuu qabu. Hojiin immoo yoomiyyuu taanaan hin dhumu. Piraayoriitii kennanii kamtu dursaa kamtu taanidhanii gara fuulduraatti deemuudha. Wal jajjabeessu kanaan waan akkasiitiin gorsa walii kennaa deemna jechuudha. Ka'umsa koorraa ka'ee ijoollee na jala jiran gorsaan jira. Yoo cimanii hojjetan immoo bakka guddaa isa kana miti sadarkaa kana oliyyuu akka ga'uu danda'an fakkeenyummaa koo kaasuudhaan dimaan jira. Isaanis immoo ijoollee cimoodha waan ta'eef kana caala immoo deemuu danda'u jedheen itti amana. Dubartoonni maamiloota Baankii Daldala Itoophiyaa ta'anis ta'e kan hin taane Baankii Daldala Itoophiyaa maamila ta'uun biyya ceesisuu keessatti gahee isaanii akka bahanillee dhaaman. Jalqaba irratti akkuma isin jedhe hojjettoota Baankii Daldala Itoophiyaa obboloota koo warra ta'an hundumaatiif baga guyyaa kanaan geessanii jedhanii akka biyyaattis hooggantoota. Biyya keenya bubbushan keessaa warroota taayitaa gurguddaarra jiraniinis dhuma keessaniin waga geessanii wagajjumaan geenye jechuun barbaada. Meeggaa piroojektiiwwan biyya kana keessatti raawwataman kanneen akka hidha Abbayyaa, daandii hojjechuu, humna ibsaa ijaaruu, qoricha biyya alaarree gashuu irraa qabee kan deeggaru baankii keenyadha jechuudha. Isa kana immoo hundumti keenyuu dubartoonni biyya kanaa kanarraatii fayyadamoodha jechuudha. Biizineksii kan sakandii keessatti jechuudha ciniinsuu qabamnee gara hospitaalaa gaafa deemnu daandiin jiraatee dafnee hospitaala hin geenyu taana qorichi hospitaala keessa hin jiru taana tokkoffaa irratti miidhamuun nuun dubartootadha jechuudha. Kanammoo lafee dugdaa biyya kanaa ta'ee kan hoogganaa jiru Baankii Daldala Itoophiyaati. Kanaafuu baankiin kun baankii keessanis waan ta'eef dubartoonni biyya kana keessa jirtan tokkoon daldala keessan gaggeeffachaa. Lamaan immoo baankara daldala keessan karaa baankii kanaa godhachaa baankii kana faana hojjedha. Maaliif karaa tokkos haa ta'u karaa lama baankii kanaan fayyadamtoota isin waan taataniif kan keessan waan ta'eef jajjabeeffadhaa wajjin hojjedhaa jechuun barbaada. Guyyaan dubartoota addunyaa akka addunyaatti waggaa waggaadhaan mata duree adda addaan kan kabajamu yoo ta'u bara kanas akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii baasetti mata duree dubartoota irratti investi gochuu fi guddina saffisi jedhuun
كبجميره.